Dubbiin guddinaa qoriin guutu jaan. Jaarsa harree irra kaayi waan himatu haadha booyi. Isin katti maqaana nyaatte mee isinii nama warri onnee qabdan ani kofoon na haaraam amma booda hin uffadhu kunoo hijaabatti irraa baheen jira. Maqaa keessan rabbii isin haa balleessu hin jedhu kunoo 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 kunoo. No. Kofuun anaaf haaraam shamarrarraa haaraam guyyaa jimmataatii kunoo namni rabbi sodaattu amma booda shamarran muslimaa taate kofoon uffatee kunoo kofoo xiyyaa sirraa qabee kannst du das nehmen bitte? Ja, danke. Isinillee hin jabduudha. Kan waan shayxaanii tolchee mijaftee naan muramtu jechuudha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biiftuu ituu waaw baga dhufte gaa wali gayyaane baga dhufte bareedu waan takkan siima. Erga rabbi si fide fofoottu ammoo biiftuu teenya ansillee tokkollee hin jaaladhooti nama keenya. Wallaalaanis keenyuma beekaanis keenyuma quba fi kana ajaa'ee jaaniif irraa muranii bakka si geessu hin qabu rabbii wajji nu kalaqe. Wallaalas beekas gowwaa ifitis numa gorfatan suman gorfadha dhaggeeffadhu ilmoota jesi dhuunfadhu maaliif ati miskiina. Biiftuu iti kudhanii takka raasoo biraan naa ga'a. Dhaggeeffadhu biiftuu. Ati mooraal ittiin dhaga'itu hin qabdu mooraal ittiin arrabsitu hin qabdu. Maaliif yoo jette? Maaliif jette ni beektaa? Ati qabsooytuu gandaati. An qabsooytuu gandaati. An qabsooytuu uummata Oromooti. Sagalee uummata Oromooti malee sagalee uummata Ituutii miti. Ani wallaalaa wajjin wallaaloo. Ati garuu waan takka naan jettee turte kuulleen ni duutetti hin beekaa. Ifuun beektu ni duutetti hin beekaa. Viidiyoo na waraabuu kanarratti hin jireenya isii quba qabaadhee jette. Akka maal jechuu akka feete hiikkadheetiin jira. Shanyii isiitiif hin qabsooytu jechuu barbaaddeeti mee laa hin dogoggorin. Annam tokko achii wallaaleef asii wallaaltuun ta'u. Dhugaadha namni akka keetii afran qalloo keessallee jiraachuun mala ka shanyummaadhaan gartee nama qooduuf yaalu ka gartee ituu qeequs jiraachuu ni mala ni jira dhibbaa dhibban hin beeka. Ituu keessas baalagee akka ta'e tana qabna baalagee mahayyibii wallaaltuu akka ta'e tana qabna afran qalloo keessas akkasuma wallaalaan akkasii ni jira. Ka gartee ituu fi afran qalloo obboleeyyani ilmaan haadhaa fi abbaati jechuu hin beekne ka gosa ifii lakkaawwachuu hin beekne shanyii hunda keessa ni jira. Dhageessee ani wallaalaan akkasii afran qalloo keessa waan jiruuf wallaaltuu ta'ee obboleeyyan kiyya afran qalloo hin qeequ arras borus dhaabbanni kiyya kaakalee irra wal lolle nuufi isin tana maaliifu nuti horteen nu dheeratee addaan gartee hortee teenyaatu bal'atee arraan tana malee nuti obboleeyyanii afran qalloo ilmaan adeerran kiyyaatiin hin jaaladha ituun ammoo gosa tiyyarraa hin dhaladhee hin jaaladha isaan lachuu bitaa ija mirgaati garuu immoo uummata oromootiif sagaleen ta'a malee ani shanyirra gad deebi'ee shanyii tanaaf hin qabsaa'u shanyii tanaaf sagaleen tahu keen sagalee tahu afran qalloos taanaan itusoo taate dhagee biiftuu sin barsiisu jira gurra addaan qabadhu barnoota fudhadhu barnoota sin barsiisaa jira dhaggeeffadhu afran qalloos ituu isoo taate waan oromoon dhabdu dhabdii waan oromoon harkattu harkatti jee nama amanurraa tanaaf shanyiidhaaf hin qabsaa'ini si galtee ituu qoftiin harkattee waan takka fiduu hin dandeessu. Afran qalloo qoftiin harkattee waan takka fiduu hin dandeessu. Oromoo hojii dhabdi, Oromoo hojii harkatti. Oromoo yoo harkatte hundi ni harkata. Kanaafuu obboleetiyyaa tun du'oo taate du'eetiin jira akkasi bakka nama du'ee na kaa'e. Ta waan biraa yoo taate immoo takka takkatti hojii teessii diigaa. Ani mooraan ittiin nagayitu hin qabdu. Namni si jeja afaan kee qabadhu. Biiftuu ituudha godhanii. Ati nama gartee umrii shabaabummaa tanaan gargaarsa guuraafii jiran fayya qabda teesseetuma nama arrabsuudha qofa hojiin tante namaa tokko riimootitti akkana olii gadi si deema tanaaf hunda dalagattu fayyaan qabdu laal sammuun qabdu sammuu teetiif fayyaa sin qabne malee humnaan fayya qabda ijoolleen gargaarsa guuruu jirti gidi gargaarsa fudhatte mana kireeffadhu mana kireeffachuu deemta mana kireeffadhu dhaggeeffadhu mana kireeffadhu jedhaniiti bakka taa'insaatiif gargaarsa ijoolleen ituu guutuu sii guuruu jirti. Haa sii guurani waan isaanii sii guurani mirga isaaniiti isaan qeequu hin danda'u. Ammaas illee tokkoffaa lammaffaan sii deebi'a. Bareedduu teenya ati nama bara ati waadii dawaa sirriitti ijaazaa dhiiraa bu'aa turte. Mirga keeti sunis waan keeti. Ati immoo nama yeroo duraatiif Oromiyaa keessaa bakka buufanne seksii filima nuu dalage ta'uu beeki. Filima akkatti wal tuqan dalage ta'uu beeki. Qaamni kiyya maarree burree miti, maarree miti, dirqishoo miti. Filter irra kaatte. Ansin beeka lafatti filter irra kaayyatte. Filterri akka fedhe nama tolcha. Ani wallahi kun filterri akka fedhan keenya ammaan tana man fuula kiyya kan asliin. Galte hoo fuula taatellee jechuu barbaadeeti. Yoo funyaan taatellee kanan qaba sirran bareeda malee sii gadii miti jechuu barbaadeeti. Tanaaf tana hedduu ati amma ijoollee lama qabda, ijoollee lameen tatte sanii fi maashaallah tabaarakallaa, rabbi si dhiisu, dhaluun bareeddu, baga dhalte. Filima kan keessan ijoollee akhbaara ijoollee teetiin si dhage kan tal. Uwwi. Ijoollee tan teessan filima itti bananii fi ijaan ijoolleen gandaa kan hundi Facebooka qabdii, yaa biiftuu jitu teenya. Ala yaa biiftuu teenya dhaggeeffadhu. Filima itti bananii filima ati daleetti san biroo qaban jaan. Oh my God, ijoolleen oh my God, ummaan teenya akkanatti jaanii jaan akkuma teettu san jaan. Oh, ana waaree miti gaa ish anu yee anu yeetti jaan ijoolleen tante. Rabbi si haa guddisu, wallaa ijoolleen tante sana. Ummaan tantee mataan tuqamu jira jaan filima dalee irraa ijoollee obboleessa kan keefaan jiru takkan qabu jaan dhageessee waan san silaa ana qofaa dhagee moosi, wallaa ijoollee tante akkatti aniyyee ani itti jaan ijoollee way beeytire ayyoo maaliif hoo maaliif akkana godhatte akkasi jaaneen. Ijoollee teenyaa bara ummaa teenyaatu biiftuu teeyyaatu takka irra xiqqaa sun faan biiftuu tiyyaat akkana jeen akkana jee jaan akkana jee jaan. Wallaahi daasii biyaa biiftuu teenya, wallaahi ijoollee waan gaarii barsiisu jirtu. Ijoollee tante abshaala taati, waan gaarii baratti, qaamni kan kee tuqaan qabu. Ijoolleen tee kireema adda addaa bitii fi akka keetii kana qaamni isaaf ta'e fiilima akkanaa paartii lammaffaa wajjin dalagda yoo rabbi jee hin taane. Biiftuyyee taate ati ba nama beekaadha, nama addunyaarra filima nuu dalage. Wallaahi akka itutti si qabna, akka Oromiyaatti illee si qabna filima dalagu. Waayi safaata goota, nama arrabaan waraqaa fudhate. Nama arrabaan waraqaa fudhate, nama filima tokkoffaa nu dalage. Wallaahi akka Oromiyaatti si nu dalage. Ayi maal taate, nama jabaa nama akkanaaf hin seenaati, nama laaftutti hin laalin, dhugaa rabbi. Goota koo jabaadhu. Nama balchifte wallaahi. Ati nama du'ette. Wallaahi namni arraba fi qabu nama arrabsa jaan. Number one isin arge wallaahi. Wallaahi isin jenyaa biftu. Ati kas ta'u kan keessan isin jenye, wallaahi laazim. Ani dhalaati bor waan na mudatu hin beeku. Sin jenye garuu. Akka ati godhattu kanaa na kofalchiise malee. Irma aara sitti hin qabu waan. Amma sitti si fayyee waan. Si wallaahi laazim si fayyee biftiyyee. Wallaahi laazim. If jajjabeessuuf waan ati hin goone, dhakaan ati gara galchine hin jirtu bara if jajjabeessuuf. Miskiina wallaahi qaamni kiyya bareedatte. Yalla nagaatti bareeddu tiyya. Filima lammaffaa rabbi ijoollee ta'e sana gida nageerti. Isaan mee mana qalbii nu seene. Maal fiddan? Wallaahi laaziim qishnaatti godhuu miti. Wallaahi ana abbaa kiyyatu sheekatti si heerumsiisa, nama quraana rabbiititti qabu si heerumsiisa naan jennaani, eega silaa nama sheekatitti heerumuun kiyya noolle gaa isaanitti ni heerumare. Duuba yoo isaan jaartii fedhan qabaatan, ilmaan fedhan yoo qabaatan, maal nabiin kenna meeqa fuudhan sallallahu alaihi wasallam, maal rakkoo qaba? Wallaahi tawbaa deemnee heerumna. Tawbaa deemnee dilillee waa dilii wallaahi faa takka wallaahi araab rabbi natti hin beeku, wallaahi wabillaahi gariib wallaahi takka araam dalagee hin beeku wallaahi. Garuu dogoggora ilma namaan dhabu, namni qulqullaa'an qabu ammoo san malee wallaahi takka isinillee dalagee hin beeku, rabbi na shaahidaa wallaahi laazim. Ammoo dilillee yoo qabaannee tawbadhaa jaan tawbanneeti akkasi quraana keenya eegallee heerumna. Akkatti hin taatu Bari Oromoo. Haraama irraa of eeguu jirra bari. Maaliifi dubartiin takka gaafa kophaa jiraattu, gaafa jaarsa hin qabne, osoo zinaa dalaguus baatte, osoo haraamas dalaguus baatte, akka waan dalaydeeti sii galee. Kanarraa of eeguuf jecha har'a yoo nu badii dalayne nu sirreeffatanii, nu gorfatanii, gara rabbiitiin nu deeffatanii, maal rakkoo qabare? Kun hunde waa orma jaalanne moo, waa amaara jaalanne moo, waa halagaa jaalanne re, kenne jaalanne. Eegaa way ni jaalanna wallaahi, sheekotii teenya numaa hundi ni heerumnaa wallaahi. Ani fannisee tan akkana wallaahi elektirikaa irratti fannisee akkasa sababa isaatiin du'e jee wallaahi live seenee fannise wallaahi. Way Anillee akkamiin akkas ta'a? Anillee akkas uf godha. Yoo himanne Anis uf ajjeesa, uf ajjeesa anis. Gamtaan hin tuuru gad dhaabbadha. Ay, duuba teedatu maaliif nama mi'oofti duuba? Ammaas wallaahi laazim nagaa wallaahi wallaahi dhugaa Guyyaa wamee qoy guyyaa gastii sheekotaa seentee, waadaa seentee achi keessan baane kulle. Sa waada jaalaltu waada beeyti obboleeyti wallaahi. Wallaahi jaalaltu waadaan beeyti. Achasitti deebite. Erga raayyaa jaaladhee aliif kana bitadhee qara'u jira wallaahi iftuu teenya bara amma siif isa isaan bari aliifuun qaraane bar isin bara aliifuun qaraane yoo feetanii. Duuba qaraatii kenna dhiisi ati jaalalaati duuba isaanuu nu qaraasaniiti nu maal rakkatne miti. Ani bari ana hojiilee itti jira bara hojii laala har'aan tana kun as geera. Wallaahi abbaa kiyyatti bilbilee abbaa kiyyaan kun ani heerumuuf deemaa. Jennaan wallaahi itti si heerumsiisan an jedhe. An tikeeti murachis bira deemus danda'a.